Alhamdulillahi Rabbanaa ilmii tanteetiif gabbaanaa nuu kennime ilmii tanaa. Alhamdulillahi Rabbanaa ilmii tanteetiif gabbaanaa nuu kennime ilmii tanaa. Alhamdulillah Rabbana ilmii tanteetiif gabbaanaa nuu kennime ilmii tanaa. Alhamdulillah Rabbana ilmii tanteetiif gabbaanaa nuu kennime ilmii tanaa. Barree barsiifachuu feenaa yaa Rabbanaa si kadhanna nuu kennime ilmii tanaa. Dhaloonni ilmi barate wamaa hundaa ni argate bu'aa meeqaa nuuf hojjate kottaa hin teennu barannaa nuu kennime ilmii tanaa. Alhamdulillahi Rabbanaa ilmii tanteetiif gabbaanaa nuu kennime ilmii tanaa nuu kennime ilmii tanaa. Istawaatiin hunda caalu kan eenyunu of hin laalu ilmii diinii islaamaati kana eenyunu wallaalu kana eenyunu wallaalu. Beekonni keenyarraa barree akka lagaa yaa'uu feena qalabaan teenna barkunoo kaabaaf kibbaarra dhufanii. Tokkummaadhaan wal qabannee ilmi rabbii baru jirra itti hojjechuuf si kadhannaa nuu kennime ilmii tanaa. Seenaa biraa waa si hima sheyni kennaa gaaf deemanii bakka bu'aa nu buusanii kaabaa rabbii bardhaqanii nagayaan kunoo galanii warri simachuuf dhuftanii. Maqaa isaanii hubadhaa sheekha waliin isaan tayuu. Shayni kennaa nu galanii kottaa ilmii haa barannu qeerroof qarreen maanguddoorra ilmiin isaanii bardaa'imaa namni isaanirraa baree ifaadatti barqabate rasuula rabbi dubbate sallallahu alayhi wasallam. من يريد الله به خيرا يفقه في الدين gaafii boruu hin dandeenyu kottaa ilmii haa barannu qeerroof qarreen nu hundinii yaa dubartii waa sii hima mirga jechuun barkijiba quraana rabbi subilcha quraana rabbi laalladhu jalbaaballee mee godhadhu. Waa hedduutu si eeggata ganaa qabrii gadi buuna achumatti way salphanna rasuula rabbi dubbate sallallahu alayhi wasallam namni hajjee nuun jedhanii jazaan isii barjannaata sheyni kennaa nu hajjuu fi si kadhannaa lammaffaallee طلبا isaanii waliin achi dhaabii yaa Rabbana nu kennime ilmii tanaa. Erga jenne gara ergaa teenaa dhufna qaamaaf qalbiin nu caqasa hundumaanuu yaa hawaasa hundumaanuu yaa hawaasa dhaloonni ilmi hin qabne bardhamee si dhamaasa. Afkaara aadaa jaahilaa mishaa godhee sitti raabsa rakkoon guddoon isa kana miidhamuun kee yeroo kana nuuf kennime ilmii tana. Rakkoon guddoon isa kana miidhamuun kee yeroo kana nuuf kennime ilmii tana. Yaa qalabaa isin urjii dachii tanaa na hubadha. Yaa qalabaa isin urjii dachii tanaa na hubadha. Rakkoo meeqaa qunnamtanii rakkoo meeqaa qunnamtanii ilmi rabbii barachuufi. Rabbiin keetuu sin dagatuu jabaadhu mee atummaani. Kasiif kenne rabbii kennaa nu kennime ilmii tanaa. Alhamdulillah Rabbana. Ilmii tanteetiif gabbaanaa nuu kennime ilmii tana. Alhamdulillah rabbana. Ilmii tanteetiif gabbaanaa nuu kennime ilmii tana. Alhamdulillah rabbana. Ilmii tanteetiif gabbaanaa nuu kennime ilmii tana. Nuu kennime ilmii tana. Qofti si milkeessu haga hojii mirkaneessu jabaatanii of sirreessu, jabaatanii of sirreessu. Yeroo hundaa nu gaafata nuuf kennime ilmii tana. Jabaatanii of sirreessu yeroo hundaa nu gaafata, yeroo hundaa nu gaafata. Nuuf kennime ilmii tana, nuuf kennime ilmii tana. Alhamdulillahi rabbana, alhamdulillahi rabbana. Ilmii tanteetiif gabbaana nuuf kennime ilmii tana. Diinii kan keetiif gabbaana nuuf kennime ilmii tana, nuuf kennime ilmii tana. Ilmii jechuun beeki ifaa, education is light of the life. Sin filattu biyyaaf bifa, filannoonsaa taqwaa qofa, filannoonsaa taqwaa qofa. Diinni isaa dilii cufa, yaa talabaa itti fufa. Ilmii baruuf nu gulfa, galmi guddaan keessan kana nuuf kennime ilmii tana. Galmi guddaan keessan kana nuuf kennime ilmii tana. Ilmii jechuun beeki ifa, education is light of the life. Sin filattu biyyaaf bifa, filannoonsaa taqwaa qofa, filannoonsaa taqwaa qofa. Diinni isaa dilii cufa, yaa talabaa itti fufa. Ilmii baruuf nu gulfa, galmi guddaan keessan kana nuuf kennime ilmii tana. Galmi guddaan keessan kana nuuf kennime ilmii tana. Baruun qofti si milkeessu haga hojii mirkaneessu jabaatanii of sirreessu, jabaatanii of sirreessu. Yeroo hundaa nu gaafata nuuf kennime ilmii tana. Jabaatanii of sirreessu yeroo hundaa nu gaafata, yeroo hundaa nu gaafata. Nuuf kennime ilmii tana, nuuf kennime ilmii tana. Alhamdulillahi rabbana, alhamdulillahi rabbana. Ilmii tanteetiif gabbaana nuuf kennime ilmii tana. Diinii kan keetiif gabbaana nuuf kennime ilmii tana, nuuf kennime ilmii tana.